أدراكم وما أدراكم قرونا من سنين وهريفة السو سمارت أكاتا أستاذو تافي خنا واي سانيتس قباب سيت ما إسيني خني برلال أكنا في كنا إسان أكنا في كنا جانيتي نديدني هنجن لال حرف متي فيديت لال يرو مسجيني قبته يرو مسجيني أمارا قبته خان أمارا ني إيا يرو مسجيني أورمودا قبته إسان موت أرجاني أتشتي إسني أقلتو إسني قلامي دبنتون إسني قلتي أتشرتي أدبا غنا أستاذوتا أز لكي تيمون إسني رجرتي أما قرو لكي وان تيم نف والجيسيتي والإماريها تجرتي وما أدراكم في أبو مؤس في أستاذوني هنجتوكو والإنتاني والإنهاسو تجرن وما أدراكم خنك علي سوفيانيس نبربانا هدور أيتشور هدور آتي تجرى خنافو أستاذوني خينيا كالي وان خينيا أسنو بها إسنين جنة إسن جالناتي قم براتين سرپرايسي واللون خنونغوني هندبرت هقو إسن سرپرايسي نغوتي تكا واللون اتقدني هم بيني تكا واللون تنا اتقدني هم بيني ايغا اتقمتشون آمالي أماس قمتشون guyyuma guyyaarraan ifuudhatti jirti deemaatuma jirti san jechuun walloon akkuma amaarri irraa booyu meeshaalee isin hidhatte meeshaa mootummaan biraa hidhate yookaanum warreen if jaaran kan akka onag meeshaa sanii nu dhawuudhatti jiranii jaan meeshaan san amma akka yaada isaaniititti onagiitiitu yookaanum aabaa'oodhaatiitu achi keessa seenee amaara dhawutti jiraaf ta'an amma habiibi aabaa'oon sila achi keessa isaanii wajji seenee bar lafti sun hoggu takka haramtii bar wallagga sila achi keessa seenee dhaabni keenya dhaabni adda bilisummaa oromoodhaa jaalmaaroon sila achi keessa seenee hoggas haramtii bar sigala kanaaf walloo wanni isaan barbaadan rasaasa inumaatun barbaadanii rasaasa achiiw ni qabdan ka isinitti ol dhufe mataa keessa dhooytanii irraa hiikkattanii saniin itti deebisuu dandeessan jechuudha ni binnaafu rakkattanii bargana ni binnaafi rakkattu walloon dhugaa rabbi wanni isiin barbaachisaa hamilee qofa hamilee oromoorraa oromoon isin cinaa dhaabbachuu qofa diinaggeedhaa waan badeefi kana qarshii teenyaan isin cinaa dhaabbachuudhaan wannummaan if duubatti nu deebisaa hin jiru wannummaan if duubatti nu deebisaa hin jiru kana dhibbatti if kanninee jira gama kiyyaan if kanneetiin jiraan gama tiyyaan beeka malee tan nama biraa hin beeku maaliif jennaan tiyyata mataa kiyyaa waan hin beekuuf wanni ja'uun hin danda'a dubbachuun hin danda'a garuu tan nama biraa nannaqu maaliif dhimma kiyyaa miti waan ta'eef tammataa kiyyaa akka baqlaawaadhaatitti waanin obbeleeyyan kiyya kawallootiif waan isaan biyya teenya san nagee isii kabachiisuudhatti ma jiraniif waan diina firraa deebisuudhatti jiraniif waan diina firraa illee deebisaa anarraa illee deebisutti jiraniif waan mataa kiyya ol na qabachiisanii aniin kun akka oromoodhaatitti akka walloodhaatitti akkaanin ol je'ee deemu waan na godhaniif waan hin danda'uun cinaadhaan dhaabbadha isaaniitiitu ummata wal cinaa dhaabbatee ummata gargar hin facaane ummata tokkummaa qabu ummata tokkootiitu nurraa kufe je'ee iyyuu hin beene jechuudha dubbiin dubbii hiriiraa odoon tahin dubbii ibidda dura wal dura dhaabbatanii walitti dhukaasuudhaati jechuudha soo kanaaf wannummaan walloodhaaf if duuba isin deebisu hin jiru walloo jechuun ija teessanii walloo jechuun gurra keessanii sigala warreen feesbuuka qabdu feesbuuka kee ustee bobaa jala kaayachuudhaa miti koomentiidhaa fi kanaan ittiin godhuu miti yoo arraan tana gabbaatee walloodhaaf hin dubbanne walloodhaaf sagalee hin taane ati waa takkallee keessa hin jirtu jechuudha ati faayidaa takkallee hin qabdu jechuudha tan hoggaaniin ja'u aktiivistiin kun bifa hedduudha beekama asirratti waan takka isiniif adda haa baasnu aktiivistii jechuun kan laayivii bahee dubbatuu jira akka kiyyatti warreen taa'ee barreessuu jira warreen taa'anii barreessan sun kasilaa sooshaal miidiyaa irratti nuti beeknuu fi kan hin beekne jidduu warreen sunis ni jiran jechuudha akkasitti waliif haa hubannu habaayiban kiyya akkasitti
waliif haa beeynu ammoo isin hundinuu obboleeyyan kiyya warreen dubbachuu dandeeysan afaan keessan kana niiraa lamarran kaayinaati as bahaati sagalee ta'a ilmaan leencaatiif ilmaan leencaa kanaaf sagalee ta'a wallahi mucaa keenya kan qeeroo walloo tokko kaniin arke kan faamiliin irraa du'an kaleessa laayiviirra ture ka faamiliin irraa du'an jechuudha kaleessa laayiviirra ture walloo jechuun ummata akkasiiti silaarraa wallahi harargee taahee harka mataa irra kaayateeti iyya maaliif jennaa ani harargeedhaa bar isii galee harargee silaa ta'e je'eeti iyya arsiillee silaa ta'e ja'aneeti iyyan malee laayivii asin baharre walii quudhuun zaayiraa barga maaliif jennaan nuti ani keessattuu nama namaaf quudhuu beeku akka harargeedhaatitti namnummaa waan irraa ta'e akka arsiititti namni waan irraa ta'e asbaanee laayivii hoggasmo abadan hin jiru nu bira black day jenneetuma nama booyuuf kana irra kaayannee asbayaanneetuma teenya malee hin jiru gaaree nu bira ammoo isiniif hin quudhe walii quudhuudhaatitu gaariidha bikka ta'anii walii ka'uutitu gaariidha xiqqeenyaa miti dubbiin beeka kabajaadhaati so isiniin kuni ummata hangas takka ummata jabaadhaa jechuu hiyya ummata wanni xiqqishoon if duuba isinin deebisne ummata waan kaataniif san galmaan gahuudhaan beekame jechuudha sii galee asirratti waan tokkoon isinima waan tokko walii himuun dirqama taaha obboleeyyan kiyya hawalloodha waan tokko walii himuun maaliif jennaan siyaasaan akka ummata Tigraay ta'uudha qabdi warri Tigraay siyaasaa ni beekani akka ajaa'ibaa beekan lola ni beekani akka ajaa'ibaatitti beekan sii galaami ammoo isin walloo lola waa hunda beeytan akkasuma wajjiinu mooraala hamilee walitti kannu nafxanyoota olitti beeytan wanni isin amma godhuudhatti jirtan kuni qalbii teenya tana nu qabbaneessuudhaaf nu gammachiisuudhaaf rasaasaas dhawaa achi waan silaa gootan sanis nuttillee wal agarsiisuudhatti jirtan maaliif nu kanaatiitu ummata gabrummaa keessa ture yoo isin waan san nu garsiisne ummanni keenya kun naman amanu ummata nama amanuu miti ka isin achi lola meeqa keessa jirtan ummata isiniif quudhu waan hin ta'in ummata kijiba isaaniitii jaan kanaaf wanni isin gootan dantaa teenyaaf dantaa teessaniif dantaa social media yookaan addunyaan hogganama wanni so dhiifama waan kanaa hin beekne kuteetumaan deebi'e so addunyaan wanni isiin laaltu arraan tana walloon maal goote walloon hogganama ajjeestu qilleensa irratti nama ol baastee nama nagaa ajjeesuudhatti jirtimo waraana hidhatemo kana addunyaan ni bade hilaalti yoo waraana hidhate ta'e humaatii miti garuu wanni isin gootan nama akka keenyaa gartanimi nama akka keessanii akka naayettanii kaameeraa irraan qabina yoo ajjeesanis ajjeesaatuma kuchiisa kaameeraa waraabdanii Facebook irra gad hin dhiisina suuraa kaasanii Facebook irra gad hin dhiisina walittillee hin dabarsina kuchiisa diinni diina waan ta'eef diina fuutanii ol hin darbina maaliif diinni kuni keessattuu diina humna hin qabne diina sodaataa diina lubbuun keessa hin jirre diina ajjeesee bahuu malee waa takka illee hin beekne qofa jechuudha kanaaf isaan kuni maal godhan namni keenya kadu'e hundinuu reefka isaaniiti kana hunda wali qabataniiti fuudhanii nama kasasan gartaniimi kanaaf qabsoon teenyatuun akka if duuba hin deebine fuulduratti oofuudhaaf waan sila ajjeestan waan sila balleessitan social media irratti hin baasina warreen ol baastanilleen haqa waan san haqa anamma waan sila isin gadhiistanii fi kana kaniin takka wanni godhu Facebook irratti kaniin wanni godhu namaatiitu keessaan dhufee lakkii buusinaan jaayechaa jira saniifiin hoggaaniin gadhiise buusa hoggaaniin gadhiise niin buusa garuu isinii kana isinii dubbachuun xiqqishoo anna dhibdi maaliif jennaan lolarraas ni jirtaniisi qabsoo adda addaatirra jirtaniisi waan kanaanis wal kakaasaa jirtaniisi xiqqishoo dhufee isinitti dubbachuun lakki wanni kun gaariidhaa miti waan kana kaasaa je'ee keessattuu shamarran teenyatti dubbachuun natti ulfooyti
maaliif jennaan shamarri tuni xiqqishoo hamilee dhafeeti sigalee jetteeti jettee gammachuu keessa waan san ol darbitee teessee ganaa qalbii takkaan buna siisan danfifatee dhuyde jechuudha. So waan kana ta'eef gammachuun tunis daangaa qabdu ta'uudha waan qabduuf gammachuu daangaa qabdu haanuu taatu. Waan silaa goon isanis keessaan gartaniimi hun arraantan akkana jira gammanneeti gammadaa jennee gammachuu teenya san keessaa waliif ibsuu danda'uudha qabna. Malee akka ummataatitti ol darbuu hin qabnu. Tigraay akkaataan itti ummata yookaan Abiyyi itti moohatte waraana Itoophiyaa itti moohatte Amaara itti moohatte Eertiraa itti moohatte Tigraay takkittiin Tigraay xiqqishoon sababa kanatti jechuudha. Khijiba isaaniitiinis waliin deema waan belleessanis kan dhooyisaatuma deeman. Tigraay nama ajjeestee hunoo akkanatti ajjeesnee jirra jettee ol agarsiistee nagarre hin jiran. Hundinuu warreen silaa Tigraay ta'e hundi isaanii nama ajjeesan ol baasanii hin jiran. Cal ja'aniituma deemuu jiran. Waan godhan godhumatti jiran. Lola isaanii itti fufuudhatti jiran. Kanaaf obboleeyyan kiyya kawalloodha. Bikka feete jiraadhu. Waan feete keessa jiraadhu akkanaa jettanii qilleensa irratti ol hin baasina. Maaliif jennaan Oromoon ummata akkanaati waan ja'amaatiitu jira. Duraanuu Oromoon ummata nama nyaatu nuun ja'anii nuti ifiifuu nama hin nyaanne nuti ummata nama simatu kana. Kanaaf wallootiyya wanni isin gootan walaloodhaan isin ibsuun hin taatu walleedhaan isin ibsuun hin taatuuti. Jechillee na hanqataati. Waanuma takkittiisan nurraa eega. Takkittiisan gartaniimi hogga waa gootan qilleensa irratti ol hin baasina. Qilleensa irratti ol hin baasina. Yeroo hunda wanni isin godhuu qabdan laal miidhamaa taatanii qilleensa irratti ol bahuu danda'uudha qabdan. Miidhamaa taatanii. Miidhamtoota taatanii addunyaa bira beekamuu danda'uudha qabdan. Akka ummata Tigraay kanatti. Ummanni Tigraay miidhamaa ta'eeti addunyaa biratti if beeksisuudhatti jira. Ummata immoo lafarraa gabaabsuudhatti jira jechuudha. Arraan tana Geetaachoo Araddaadhaa deebisaa Abiyoot Kaasaayeetii kannee jira jechuudha. Kanneefii jira. Ammoo gootowwan ijoollee walloodhaa ammallee wanni isaanii itti deebisanii jiranii mee dhaabbadhaa irra keenyaati. Yaa salaam. Mee dhaabbadhaa. When it comes to design, black. Ammoo asirratti It's all colors in one. ijoollee teenya guruppii irratti hogga dhihaatan niyaadhaan kanna niyaadhaan akkuma walloon isin gammachiisaa majirtu kanatti hogga waa baasan gartaniimi gammachuudhaan niyaadhaan firaacha kanna niyaadhaan gartaniimi wanni baastan sun qalbiin namaatuun waan hamtuu taateef namni tokko qalbiidhaa waliin waan namatti kanna qalbii tee hambisiiti maallaqa silaati hojjattee fiduu dandeessu san qofa kanniiti hafi jala maaliif jennaan qalbii tee itti hiitee namatti kannitee naman galaafatin sigale kanaaf akkas godhi namuu waan dandeessan baasa bikka feete jiraadhu waan feete irra wanni ta'e baas warreen goofandimii bantan asirratti goofandimii takka arkeetiin ture kaleessa maqaa wallootiin tan banamte goofandimii bantanii ustaniin tattaa'ina gowwaan hin jiru kanuma akkamatti fuudhee akkaawuntii isaatiirraa maallaqatti naquun jiru as bahaati ana abalu goofandimii tana naatiitu bane maqaa wallootiin hin bane wanni ni banees waan akkanaati jeeti addunyaan si haa gartu ummanni si haa arkuuti dhokattee hin taa'iniiti suni hattuudhaan sin jaayyoo ati akkasitti ustee kateessu taate beete feetu sheergoota feetu dhiista ani hattuudhaan sin jaa nama akkasiitiin hattuudhaan jaan maaliif namni hoggaa goofandimii bane lubbuun ilma namaa safaaxaan taatu. Okay? Safaaxaan taatu. Goofandimii hogga bantan ana abalu jeeti as beekti dubbadhu. Feetu beekamaa taata feetu waan feete taata. Siigala. Dantaa keetii beekamta dantaa keetiif dhiista. Walloorran beekamtu. Anaa sitti hima. Feetu Harargee taata feetu Arsii taata. Feetu Harargee taata. Walloon geessu. Anaa sitti himaati. Walloo hin geessu. Siigala. Siige. Unotan jechuudha. Akkuma irraan tana hoolayyiin jimma tana keessatti wal geessee ABO'dha barbaannaa jettee annumaatu saboo baangaalotaatiitu wal gahee asii kitaaba seenaatiif kana dubbisanii fixaniiti kitaaba abbaa jubaatiif kana dubbisanii fixanii laata jimma keessa ol seenaniiti weeraruudhaaf deemamu akkamii je'eetiin bara
laalee beeyta hoggaan laalu kunoo qoraan guurrattee wanni aabaa oda barbaanna habiibii hin gowwoomina ummanni kun ummata hidhatee jiru aabaa oo jechuun ummata hidhatee deemuudhatti jiru ummata waraana naannoo oromiyaadha hafuura itti kutuudhatti jiru maal taatama hawaasni keenya gajimma qoraan guurrattanii akka artiistota shawaadhaatitti wanni nuu deemtaniif ani walleedha baasuudhaa deemammoo maaliin jennumaa hogga isaan akkasii qoraan guurratanii deeman dhugaa rabbii maaliif hoggommanni akkasii qoraan guurratee deemu ani artiistii shawaa tokkootiitu wallee baase moo akkamii jeetiin laaluu ture beete eeganumaan hoggaan duuba laalu waa takkallee kiliippiinis hin jiru kan wallisuus hin jiru duuba eegasiin dubbisee hoggaaniin laalu kuno aboogaa dhaabni adda bilisummaa oromoo achi keessan jiru jimma keessan jiruuti wallagga ol bahaadhaan jebeete wallagga ol bahaa isin hundinuu shaahadaa qabattaniiti qoraan sanii waliin bikkarraa dhuftanitti illee hin deebitanii achumatti haftan isii galee achumatti haftan jechuu ammoo hin gowwoomina hawaasni keenya kan jimma warri guumaadha hin gowwoomin hoolayyi okay hin gowwoomin naal abuuk jaabara gowwa kana qeedii kana bar naal abuuk hin jaan ammoo akkas hin jenneeti ijoollee teenya ta dhiiraa biyya arabaa kana keessanuma jirtaniiti maaliif afaan arabiffaa akka baangaalitti haasoytan dhiira teenya mee antan manatti hima dhugaa rabbi akka baangaalitti itti haasoytan baangaaliidhaatiitu isin hojjisiifatamoo baangaaliidhaaf buutamoo bar dubbiituun naaf hin galle bar maaliif qoy maaliif akka arabaatitti dubbachuu hin dandeessanii maaliif amma shakkii fiddanii jirtan wannummaan isin shamara irratti boochaniifu isinummaanu baangaaliidhaaf buudhatti jirtanii amma shakkiina dhuftee jirte jechuudha dhugaa rabbii warreen akka baangaaliititti haasoytanii jira arabiffaa akka baangaaliititti ati haasoynaan fi shay yaani fi haaja yaani mukhabbi dhugaa rabbii ana galaam jaanii barsanu hogga akkasitti deeman dubbiin jajjabduudha gaarii tuni qaanyiidha isinirraa tuni qaanyiidha afaan akkasitti dubbatamu arabiin akkasitti dubbatamu inumaatu namni suudaaniitii fi arabiin khaliijiidhaatii fi kun hogga wal keessa dhufte arabii majmoo ja'aniitii walitti idaanii wal keessa dubbatamuu jira maaliif kunis haasirraa fahamu kaan isaasirraa fahamu akkasitti dubbatan isin ammoo isinitti nafne akkuma baangaalii sanitti haasoytan yaa akhii suutajaa keessattu ijoollee teenya harargee fa'a a'uuzu billah barboo arabii akka isin akkasi caccabsitanii deemtanii san bar harargee keessattuu numa dubbatamaa bar dhugaa rabbi amma kan akka kadiiroodhaatiif kun faan hay saboo akkam teejeetii ani ilaalee waggaa meeqa namacha keessa tureeti maali gurbaan akkam tattee akkamitti kanatti afaan arabaa kan akkana dubbataa jeeti wanni je nama bar arraan tana dhufe malee fakkaatu bar arra khayni kasiga akkasuma laaleetiin dubbiin tun jabduudhaan je ammas arabii yoo nama keessa baate qofa yoo nama keetti gabbaate ati mana keessa teessuun barattu garuu musalsala laalaagaa musalsala raayillee babbarachuu ni dandeema barakkoon teessan tanaa bara namni sa'a 24 feesbuukaa fi kana ilaalaa ol afaan hin baratu akkuma uummata ameerikaadhaatii fi kana baqattoonni imma qaxxitaa hogga kaayiroorraa ameerikaa dhaqan laayivii seenan qaxxitaa kan afaan hin beene jechuudha baqataan akkasii bara qaxxitaa biyya baqaatirraa ati ameerikaa yookaan kanadaa fi kana seennaan hin jiru ingiliffaan akkuma ka'abbuttaadha akkuma ijoollee teenya takka tan warreen ameerikaa fi kana jiran laayivii seenuu eegallaan khalaas ingiliffaan naaf seenaan gubii gati biyya jirtu takka afaan biyya keessa jirtu yoo ati hin beene faayidaa hin qabdu jechuudha odoo afaan san hin baratin laayiviin dhufin timin akkaachuu
So akkasii jechuudha. Hundaafuu gama dubbichaatitti deebina. Mucaa Kaayiroo tokkorraa illee dubbanna. Kaayiroo sana ammoo gurbaa Kaayiroodhaa san asliinis hoggulama irraa dubbate. Mahammad Sirxeetis hoggulama irraa dubbate. Harargee eenyuttiin himuudhaa dhufe irraan tan Oromoo naannoo birootittiin isin himuudhaa dhufe. Maaliif isinii kuni numa deemtan malee nuti Harargee dheettan malee ummata gosummaadhaan guutame ummata obboleessa keessan cinaa dhaabbachaa hin jirre. Mucaan sun anumaan dhugaadhaan isinitti hima. Maaliif inni suyyoo Harargee ta'es ani Harargeedhaa jee akka hin himanne maaliif Harargummaadhaan namni isa cinaa dhaabbatu waan hin jirreef gosa isaa himatee gosti isa cinaa haa dhaabbattu. Akka namarraa ajjeeseetitti gosti isa bira haa dhaabbattu. Yookaan kaan ammoo Oromoo naannoo birootitti lallabatee ani akkanattiin jiraati. Odoo kun Harargeen achi jirtuuti miilli kiyya kaduraatilleen akkanatti kutee khalammadaatiis akkanatti narraa mumuramuudhaa deemaati. Oromoon naannoo biraa na cinaa dhaabbadhaa jee haa lallabatu. Itti deebina tana. Gama wanni dhaatitti deebina ammaan tana. Dhageeffadhaa. اسمعون الخبر مو يعني نفس الخبر خبر جديد هذا سلام ጤና ይስጥልኝ ክቡራትና ክቡራን የዩቲዩብ ቻናል ቤተሰቦች የሰዓቱን አጫጭር መረጃዎች ይዤ ቀርብ ያለው እስከ ፍጻሜው አብራችሁኝ ቆዩ። በርካታ የኛ መረጃዎች የሰዓታቱ ልዩነት ወደ እናንተ እንዲደርሱ የዩቲዩብ ቻናሌን ሰብስክራይብ አድርጋችሁ የደወል ምልክቷን መጫን አትዘንጉም። በዚህ ሰዓት የመረጃ ጊዜ ከምታደምጧቸው አጫጭር ሀገረኛ መረጃዎች መካከል በተለይም ደግሞ በአጣዬ የተፈጸመው ጥቃት አሁንም እንደተባባሰና በተለያዩ የአጎራባች ከተሞችም ተዛምቶ መቀጠሉን ሌሊቱም በከፍተኛ ጭንቀት አካባቢዎቹ ማደራቸውን ከአካባቢው የተገኙ መረጃዎችን የአካባቢው ነዋሪዎች የተናገሯቸውን እስካሁን የደረሱ ጥቃቶችን በሚመለከት ዝርዝር ዘገባ እስካሁን ያለውን አዲስ መረጃ ለማስደምጣችሁ ይሆናል። በጥቃቱ ዙሪያ በሌላ በኩል ክቡራን አድማጮች የጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ ጽህፈት ቤት ከቀናት በፊት ለህዝባዊ ወያኔ اسمعون الخبر مزبوط የመጨረሻ እጅ ስጡ የሚል ጥሪ ለከፍተኛ አመራሮቹና በተለይም ደግሞ ከህወሓት ጋር ተሰልፈው ለሚዋጉም የህወሓት አባላትም በአስቸኳይ እጅ እንድትሰጡ የሚል ጥሪ የመጨረሻ ጥሪ ማቅረቡ ይታወቃል። ከዚህ ጋር በተያያዘ የህወሓቱ ቃል አቀባይ ጌታቸው ረዳ እጅግ አስገራሚ ምላሽ ሰጥቷል። እርስ በርሳቸው የሚጣረሱ ነገርም ነው የተናገረው። ጌታቸው ረዳም በትግራይ ሚዲያ ውስጥ የሰጠውን ምላሽ ወደ እናንተ የማቀርበው ነው የሚሆነው። እስከ ፍጻሜ ቆይታችሁ እነዚህን መረጃዎች እንድታደምጡ ከውጭውም በኩል ደግሞ አሜሪካ ህንድን ማስጠንቀቋ ተሰምቷል። አሜሪካ አጋሯ ህንድን ለመሆኑ ለምንድን ያስጠነቀቀችው የሚለውንና ህንድና አሜሪካም ወደ ውዝግብ ሊገቡ ጫፍ ላይ መድረሳቸውን የሚያመላክቱ መረጃዎች ወጥተዋል። ይህንን በሚመለከት ዝርዝር መረጃዎችን ከዓለም አቀፍ የማደርሳችሁ ይሆናል። እስከ ፍጻሜ ቆይታችሁ መረጃዎቹን እንድታደምጡ እንደ ሁልጊዜው ጋበዝኩኝ። ወደ ዝርዝር መረጃው አለፍኩ። አሁንም አብረን እንቆይ። اي والله اجي بدا exploration advertise لا advertise هي سنبر بعد አማራ ክልል ውስጥ በሚገኙት በሰሜን ሸዋ ዞን አጣዬና በክልሉ የኦሮሞ ብሔረሰብ ዞን ጅሌ ጥሙጋ አካባቢዎች በንጹሃን ዜጎች ላይ በከባድ መሳሪያ የተጀመረው ጥቃት አሁን ላይ ወደ ሸዋሮቢትና ወደ ሌሎችም አካባቢዎች መዛመቱንና ሁኔታውን መቀነስ እንዳላሳየን የብሱኑ ተባብሶ እየቀጠለ እንዳለ የአካባቢው ነዋሪዎች ገልጸዋል። በርካታ የምናውቃቸው ሰው ደገይፈዳ ሎሊ ittuma deemuudhatti jira itti fufuudhatti jira ummanni keenya modhumuudhatti jiranii ummanni kootaanu dhaqaba jaaniiti iyyaa jiranii jaan shawaroobiititti amaarri dhumuudhatti jira jechaa jira beeytanii maantana tana jechuun walloon hangam takka hanga isin jabduu taate isin agarsiisti gaa dhiiraatti bar waliif qudhuun gaariidha waliif qudhi yaaqi amma silaa ummanni keenya kan Harargeetii fi Arsiidha ummata harka qullaa du'uu hin sodaanne silaa hidhattanii arraan tana isin wallahi isin je silaa hidhattanii arraan tana isin ummata harka qullaa du'uu hin sodaanne silaa qawwee hidhattanii ara walloo cinaa dhaabbattan arraan tana silaa Harargeen namni humni kudhan walloo silaa deemuu danda'uudha qaba. Arsiin namni humni kudhan walloo deemuu danda'uudha qaba. Hidhannoodhaa waliin warri diyaaspooraadhaa maallaqaan warri biyya keessaa cinaa dhaabbachuudhaan humnaan akkasitti eenyummaa keessan kabachiisuu dandeessan jechuudha. Arra garuu walloo mataa isiititti
ummata fincansisuudhaatti jirti. Gaazexeessonni, yuutuubaroonni, nafxanyoota akkanatti jirraa bisootii isaanii waan ummata isaaniitirra gahaa himuudhaatti jiran. Garuu waan silaa isaan godhan akkanaa ja'aniin dubbatan hagariiቷ salaamnechii ja'an malee. Agwe so dhageeffadha. ችሎታቸውን እያጡ ነው። ንብረታቸውም እየተመዘበረ ነው። አካባቢውንም ለቀው እየወጡ ነው ይላሉ የአካባቢው ነዋሪዎች። ስለ ሁኔታው ሲናገሩ የጸጥታ ችግሩም መረጋጋት አላሳየም። እንዲያውም ጥቃት ፈጻሚ አካሎቹም ይበልጡኑ እየተደራጁና በከባድ መሳሪያ ጭምር ዜጎች ላይ እየተኮሱ ነው ይላሉ። ከአርብ ሌሊት ጀምሮ ምንም የተረጋጋ ነገር በአካባቢው ባለመኖሩ ከባድ ሁኔታ ላይ ነን የሚሉት ነዋሪዎቹ ብዙ የምናውቃቸው ንጹሐን ዜጎች ህይወታቸውን አጥተዋል፣ አይናችን እያየ ይላሉ። ነዋሪዎቹ በግጭቱ ምክንያት የሚሰደደው ሰው እጅጉን በርካታ ነው። ነገር ግን የበለጠ ዝርፊያና አደጋም በንብረት ላይ እንዳይደርስ የተወሰኑ ሰዎች በአካባቢው ቀርተዋል ብለዋል። ይህ ሁሉ ሲፈጠር የክልሉም ይሁን የፌዴራል መንግስት ምን እያደረገ እንደሆነ አናውቅም የሚሉት የአካባቢው ነዋሪዎች ችግሩ ተባብሶ መቀጠሉን እንጂ ፈጽሞ መቀነስ አላሳየም ብለዋል። ጥቃት አድራሹ አካልም በከባድ መሳሪያ የታጠቀና የተደራጀ እንደሆነ ገልጸው የፌዴራልም ሆነ የክልሉ መንግስት ለአካባቢው በአስቸኳይ ልዩ ትኩረት መስጠት አለባቸው፣ የዜጎችንም ህይወት ግዴታቸው ነው ሲሉ እያሳሰቡ ነው። አጥቂው ኃይልም የኦነግ ሸኔ እንደሆነ ልቡ መታቲፍ ድርመቹ ደገባ የአካባቢው ነዋሪዎች የያዙትን መሳሪያ በመከላከያ ሰራዊት ደረጃ ብቻ ሊያዝ የሚችል መሳሪያ ሸኔ ዳቲቱ አች ኬሰ ጅራ ሸኔ መሌ ኡመኑማን አከነት ወራና ነፍጠኛዳም ጅልቢፈቺሳ ደንደው ሂንጅሩ የቹሳቲ ጋማንታን meeshaalee gurguddoo akkasii warreen hidhatan walloodhaa miti. Shaneedhaatiitu hidhatee akkanatti ummata lafarraa fixuudhatti jira jechaa jiran. Amma ummanni keenya kan walloodhaa meeshaa silaa nafxanyoonni isaanittiin ol deemutti jiran san booji'aniiti saniin isaan san tumuudhatti jiran. Saniin isaan sanitti wanni godhuudhatti jiran. Kanaatitu isaaniif hin galini. Walloon hangam takka akka isaan ummata qabsaawaa ta'e beekuu danda'uudha qaban. Garuu walloo bar Amaara qofaa miti barka isiidhaan wanni ta'u jiru. Eertiraadhaalleetitu isiidhaan wanni ta'uudha jiraa bar. Eertiraallee cinaa dhaabbachuu jiraa bar. Ummata Amaara. Walloon bar meeqaa wajji wallooluudhatti jirti bar akkuma ummata Tigraay sanitti. Garuu walloo rabbiitiitu bira jira. Walloo rabbi kham bira jiru jechuudha. Tigraay seent wanni seente Eertiraan seente Amaarri seene rabbiin irra aansuudhatti jira jechuudha. Gartanii soo akkasii jechuudha. ነው ልዩ ኃይል እንኳን ይህንን መሳሪያ አይታጠቀውም። ኦነግ ሸኔ የያዘው መሳሪያ በመከላከያ ደረጃ የሚያዝና መሳሪያ ነው ሲሉ ይናገራሉ። በተደራጀ መንገድ የታጠቀው ኃይል በነፍስ ሸኔ የቻጅረን ከፍ ራሱን ለማዳን ከታጠቀው ማሊፍ ሴን ቤተኒ ወሎደዮ ጃን ኡመኒ ኺላሺ መሌ ሂንዴሙ መቃዳቲቱ ኑበዳ በንቃንፈተኒ በር ንቃንፈተን ከናፍ ወኒ ኢሳን ጎደማ ሸኔ ሰበብሰተን ጀቹዳ ሜሻ ጉርጉዶ ሜሻ ሎላቲቪ ከነከና ሀጥቃቱ ሀጉደቱ ሸኔ ሀርከቲ አርካ ጅረኒ በር ፎቶዳን ሲገለ ዋን አከሲት የቹዳ አሱመራኑ ወራኒ ኸኝ ወራኒ አባውዳቲስ ዋን ጎተኒስኒስ አከናይተኒ ቅሌሰረቲን ባሲና ዋን ኹቺስተን ኹቺሳ ጨልጃ አከናይተኒ ቅሌሰረቲን ባሲና አከናይተኒ ዋን ደበምሲስተን ጨልጃ ውሳቲታ የመኺናን ጉበቴ ይወኒ ዋን ፌተ የበለስተን አከናይተኒ ፎቶ ካስተኒ ገድንዲስና ቪዲዮ ካስተኒ ገድንዲስና ማልፍ ጀናን መቃኸኝ ኸናቲቱ አዱኛ ብረቲ ጡራዋ akka maqaan keenya kun hin xuroyne maqaa keenya kana walumaanuu haa eeggannu. Wanni isin goota waan gaarii karaa hundaan isinii wajjin jira. Akkasii dhageeffadhaa. አርሶ አደር ሚሊሻ ጋር እየተዋጋ ያለበት ሁኔታ ነው ያለው። በመሆኑም ሚሊሻው ሁኔታውን መቋቋም ከብዶታል ያሉ ሲሆን አንድ የአካባቢው ነዋሪ በአጣዬ ከተማ ባሉት 3 ቀበሌዎችም ከባድ ዝርፊያ እየተፈጸመ እንደሆነ ኮሜንቲ ተሰናልካ እንጅሩ በተለይም አዲስ አበባን ከደሴ ጋር የሚያገናኘው መንገድ በሚገኝበት ቀበሌ አንድ አካባቢ ላይ የአባይ ባንክ መዘረፍ በርካታ ንብረትም ወድሟል ተብሏል።
አካባቢው ተሰማርቶ ጥቃት እያደረሰ ያለው ኃይልም ከ20 በላይ ንጹሐን ዜጎችን መግደሉንና ግጭቱም እየተባባሰ መምጣቱን የጠቆሙት ነዋሪዎቹም መንግስት የበለጠ የጸጥታ ኃይል በአካባቢው ማሰማራት እናበት ጠቁመው ይህ ካልሆነ ግን ጥቃት አድራሹ በአጭር ጊዜ ውስጥ ከተማውን መቆጣጠር አይሳናቸውም ሲሉ መንግስት ችግሩን ለመፍታት ከወዲሁም ልዩ ትኩረት ሊሰጠው ይገባልም ብለዋል። ነዋሪዎቹ አክለውም ጥቃት ስለሚያደርሰው አካል ማንነት ለተነሳላቸው ጥያቄ አስመልክተው በእርግጠኝነት ኦነግ ሸኔ ነው፣ የሌላ አካባቢ ማህበረሰብና የቀበሌው ነዋሪ በተደራጀ መንገድ ከባድ መሳሪያ ታጥቆም በዚህ ደረጃ ጥቃት ሊፈጽም አይችልም ሲሉ ይናገራል። በተያያዘ ዜና በዞኑ ያለውን ሁኔታ ለመቆጣጠር ጥረት እየተደረገ እንደሆነ የአማራ ክልል ኦኬ እንጂፈኖን ተን ኡመተ ኬኛቲ ሜዳበዳ ወኒ ኸየዳበቴ ጅራ ኮሜንቲ አርካ ሂንጅሩ አከሚ ሂንቤኒ ጥቃቱ ስለሚያደርሰው ኦኬ ተን ኡመተ ኬኛቲ ሜዳ ወኒ ኒን ደጌመ jechuudha kanaafuu nin dhageema asirraa wanni na rabbashuudhatti jira injifannoon ta ummata walloodhaati jara keenya obboleeyyan kiyya ka walloodhaa waan jenne san akkasuma godha akkana jettanii qilleensa irratti hin baasinaa joollee teenya ta walloodhattis himaa shamarran keenyatti illee himaa waan kana akka qilleensa irratti ol hin baane viidiyoo haa ta'u footoo haa ta'u akkana jettanii qilleensa irratti ol hin baasinaa gama keessaatiin wal agarsiisu gama keessaatiin yoo walitti wanni goone ni gaha nuti waliif wanni ta'uu danda'uu qabna wal amanuu danda'uu qabna dirqama qilleensa irratti ol baasuu hin qabnu sigale khalakki ani yoo qilleensa irratti ol baaste malleen amanuu khasin jaw yoo khajiraatu ta'e dhiisaasan suni kan diinaaf nama saaxiluudha dee kana jettaniin dhagayina gartani so akkasi walloo namu waan dandeessuun sagalee ta'uudhaan qarshiidhaan waan dandeessuun walloo cinaa dhaabbadhu walloon taa'ee qabsaa'uudhatti jira manneen isaanii qabeenyi isaanii kan barbadaa'e sun sihi kan bikkatti deebisuu danda'u si kan bikkatti deebisuu danda'u obboleeyyan keenya kan walloodhaa ibidda jidduu dhaabbachuudha jiran arraan tana ibidda jidduu dhaabbachuudhatti jiran yookaan lubbuun ni duuti yookaan ni baati waa lama keessa jiran arraan tana waa lama keessa jiran kanaaf waan qabdu yoo cinaa dhaabbatte wanni dhufaa hin jiru wama qabduun cinaa dhaabbadhu ummatallee kaase lafarraa oromoon jettee taa'uun isiirra hin jiru oromoon akka oromoodhaatitti lolli kun nurra banamee jettee hirriibarraa ka'uun sirra jira akka oromoodhaatitti akka walloodhaatitti miti beek walloorratti miti deemuudhatti jiru oromoo hundarratti deemuudhatti jira lolli naannoo hundarratti banamee jira rafuu hin qabdu taa'uu hin qabdu hidhachuu danda'uudha qabda wallo cinaa dhaabbachuu danda'uudha qabda qabeenya keenya wallo cinaa haa dhaabbannu tanaan isiniidhaama obboleeyyan kiyya gama obboleessa keenyaatitti dhufa gaammaan tana duraan dhiifa mallee hin jiru uummata keenya Harargeetiin maaliif jennaan yeroo dheeraadha kan waan kana arge isaanis akkuma kiyyaatitti sooshaal miidiyaa kanarra jiran isinis akkuma kiyyaatitti sooshaal miidiyaa kanarra jirtan yoo namni tokko oromummaadhaan yoo walirree hin gargaarre rabbii jechallee taatu namni waan takkallee waliif godha sii galaami obboleessi keenya kan kaayiroo keessa jiru kun maqaan isaa eenyu dhaabbadhaame galmoo ja'aniini galmoo asliidhaatiitu amma dura yeroo lammaffaadhaaf laayivii irratti ol baasee aboo obboleeyyan keenya gurbaan kuni nama oromoodhaati akkanatti jiraati cinaa dhaabbadha je'ee sagalee taheef jechuudha nama tokko dhabne kan nama moosaree ja'uun dhabne jechuudha nam tokkollee hidhamne sigale nama Harargee tokko kan sagalee ta'uuf dhabne nama Harargeedha kan sagalee ta'uuf dhabne achuma keessaa kolkoleen garuu achi keessa hedduudha kolkoleen Harargeedha hedduudha achi keessa minaalbaat gandummaa
gosummaan haadhaa deemtu hin beekamtu wanni Harargeen deemtuun tun hedduu jechuudha. Harargeen waan akkanaa tanan ni qabdiisiin. Kun beekamaadha. Abbaan fedhe ni aartaa miti mataadhaan gad dhaabbachuu dandeessa. Waa wammoo isin qabdan isin hin jenna. Isin silaa Amaara dhugaa jirtuun isinitti hima isin ilmaan Amaaraatiiti. Asii galee. Kanaaf yeroo lama gurbaan kun asiliin sagalee taheef jechuudha. Sanittiin obboleettii teenya Nasraallee footoosillee maxxansuu danda'e. Maaliif yeroo biraatuu asiraanuma wanni eettaati waan birootuufuu sagaleenuma taataati. Gurbaa kana maaliif irraanfatte kaja'uttiin isiillee wanni godhe malee hammeenya biraa waarraa qabaadheetti isii miti waa takkallee na gootee isii miti isiin jechuudha. So kanaaf jechuudha. Tagama biraa gurbaa asiliin onnee sabaa yeroo lama sagalee taheef. Isin galee. Tan sadaffaadhaa garuu kan Oromoo hin tahin kan sabaan silteedhaa isaatiitu gurbaa saniif sagalee ta'e jechuudha. Booyee sanuu aboo Harargee moo aboo uf. Mee waan takkaan isin hima Oromoon naannoo biraa amallee isinitti himaan walloon Harargee irraa homaan eeggatina. Yoo Oromoo naannoo biraa taate qofa Arsii Shawaa Jimma ifi naannoo biraa yoo taate malee Harargee wama takkallee irraan eeggatanii isin jaan. Harargeen nama ka isiituu fayyifachuu dadhabe. Nama isiitiifuu sagalee ta'uu dadhabe. Nama gurbaan kun odoo lubbuudhaan jiru nama hojjechaa ture jechuu asiliirraa hin dhage. Nama fayyaa guutuudha qaba jechuu isaa asiliirraa hin dhage. Eeganumaa hin guyyaa keessaa hin miila tokkicha dhabee sireerratti hafee jeemaan tana. Achi boodaanis miilli kunis muramuudhaaf kunoo miillinis waan biraa keessa majira jechuudha. Asiriin yeroo rammadaa laayiviidhaan dhufe. Nam tokkollee keessa cinaa dhaabbatu abshirsiif jira. Abshir nuutiitu si gargaara. Nuti waan akkanaa si godhaa jeeqa goofan banuuf dhabne jechuudha. Hedduu Ameerikaa fi Kanadaa fi Awustiraaliyaa fi biyya Arabaa tana keessa hedduu jira jechuudha. Baahaa wanni buukoon wanni Harargee fi isii kolfeen hedduu jira. Hedduu jira. Kaayiroo fa'aa hanga ganiihu dhiiraa fi maatiidha. Hedduu jira jechuudha. Garuu maaltu jira? Kunoo laala. Ka gurbaa silxeedhaatiin isinitti wanni jira. Mama silxeedhaa sun ka sagalee taheef. Khabisa Facebook ni. Harargeen tanaaf mataan si oowu mataadhaan gad dhaabbachuu dandeessa. Maaliif isin nama isin faarsu feetan isin? Hin jiru kanatti wal faarsuun? Hin jiru. Kajibaa wal faarsuun hin jiru kana hafee jira bar. Dhugaa jirtu walitti himneeti wal dabarra. Isin Amaara ta'uu keessan isin hin beekan. An tolcheetiin isin beeka. ሰላም አለይኩም ወራህመቱላሂ ወበረካቱሁ። ሁኖ ላላ ተወደዳችሁ የተከበራችሁ ጉርባ ከናቲቱ ሰገሌ ተሄፍ አማ አልጠብቃችሁም ወሬ ነጅ አማ ወኒ ሀረርጌ አርሳ አቲ ከሚቴ ሀረርጌ ዳነ ከነ የታደጋ አማሪ ስላው በር ጠቢያ አማራ ዋን ቀበኒፍ ኒ አርቲ አማራ ዋን ኢሳሰን አመለሳሰን ሆገ ኢቲምቴ ሆገ አመለሳሰን ኢቲምቴ ኒ አራ Amaara waan ta'eef Harargeenis akkasii jechuudha. Amaara waan ta'aniif amala isaanii xabiyaa isaanii akka isaan gandummaadhaan gosummaadhaa fi balaaqalaa tana qaban hoggattiin ta'e hin fedhan. Hin fedhan uummata akkanaatiiti. Hararguma akka Harargeetitti deemtu hin jirtu. Addunyaa irratti hin jirtu. Kolkoleen kophaadhaatti deemti ni beeynatan. Tolchinee beeyna. Tolchinee. Kanuma wayillee awwahittuun isaabu jechuudha. Hangama kiyyaan wahittuun isaabu. Garuu Oromoon naannoo biraa rabbii keessanii ja'aati gurbaa kana bira Oromummaadhaan dhaabbadha. Harargummaadhaan hin qabu nama. Harargummaadhaan Harargeen Amaaraati. Amaarotiidhaan kootaa cinaa dhaabbadhaa hin je'inaadhaan itti dhiisa. Amaarotiin silaa sagalee ta'uufii feete Amaarotii Kaayiroo keessa jirtu Harargee ta'eef hin jettu
warreen kaayiroo keessa majiran san warreen biyya gurguddatti Ameerikaa fi Kanadaa fi Awustiraaliyaa fi Awurooppaa fi biyya Arabaa tana keessa jijjiirtuutiitu sagalee tahaaf ture gurbaanaaf sigalee ani naaf obboleessa kiyyaa miti walii isin beeynuusi oromummaadhaaniin sagalee ta'uufitti jira harargummaadhaanii miti maaliif jennaan ani akka harargeedhaatitti sagalee namaaf hin ta'u kun waan hin hanqaburraa jechuudha akka harargeetitti sagalee ta'uudhaas hin beeku nama oromoodhaa tokko akka oromoodhaatitti sagalee ta'an malee akka harargeedhaatitti sagalee namaa ta'uu hin beeku harargeen gosummaadhaan deemti waan ta'aniif sigalee ummata akkanaati arra gurbaa kanaatiitu Muhammad Silxee kanaatiitu gurbaa kanaaf sagalee ta'e odoo booyuu nama tokko dhabne nama harargeedha kawahiin beeka jau kawaan kana niin godhuu niin dandaa jau sheeka isaaniitillee dhabne bo sheeka isaaniitillee dhabne bar shariif isaaniitillee dhabne bar garuu silaa ma'alayaanii taate tan akka harargeedha goflaa baastee harka tumuudhaan beekamtu hin jirtu dhukke silaa waan hin jirreef silaa odoo hiyyamamin warri bikka adda addaatitti argamu harargeedha odoo xalayaan afeerraadhaa hin ergaminiif warri bikka adda addaatitti bikka balachuu haa ta'uu bikka hiriiraatitti haa ta'uu bikka koominiitiititti haa ta'uu bikka adda addaatitti warri argamu harargee qofa warri harka banee goflaa isaatiin fiigu isaanii jechuudha garuu nama ifii kana biraa dhaabbachuun hin beekan an bikka tanatti arsiidhaaf niin quudha ijoollee teenyata arsiitiif wallaahi niin quudha bifa kanaan deeme arsii bifa amma itti jirtu kanaan deemuu danda'uudha qabda arsoominni kee akkanatti jabeeffattee yoo deemte namuu si kabaja namuu si kabaja ummanni biraatilleen akka dhufanii isin cinaa dhaabbatan hamilee namatti gootan jechuudha jimma akka jimmaatitti akkaataa isin itti deemu jirtan kun na gammachiisa jechuudha wallo akkaataa isin itti deemu jirtan kun oromoo biraa gammachiisu bira kuteeti nuti akka oromoodhaatitti nu hundallee nullee yaamuudhatti jira jechuudha garuu nama harargeedhaa ka sagalee ta'uu jiru mee isa fidaa gaameemma hin jiru walloodhaafu bartaan jiranii barummanni kun hoolayyiin tun hin jiran takkittiin isin jirtu minaalbaat aktiivistoota tokko yoo ta'e malee hin jiran harargee jechuun ummata akkanaati ummata kana jechuudha amma ummata kanaan sabboona jechuun waan hin taane sigalee qawwee bitadhuudha isin hin jenne maas mancaadhaa fi kana kanaan hin deddeemina yeroo isin mancaa ol qabdanii deddeemtanii miti suuraan sun hafuudha qabdi xabiyaan mililikiin hin deemin qawwee akka walloodhaatitti hidhadhuuti qawwee tee mul'isi addunyaan hutteeti qilleensa irratti si hambisuu dandeessi waan ta'eef sigalee mancaan hafee jira mancaan faashin turi ummata sammuu qabne isiniiti so dhageeffadha qaanyii harargeedha dhageeffadha qaanyii harargeedha kuni salphina harargeedhaaf namni biraa dhufee nama harargee tokkoof yoon nama oromoo tokkoof sagalee ta'uun namni harargee akka hin jirre waan beekuuf dhufeef jechuudha garuu haa galatoomu gurbaan kuni sagalee oromoo ta'uudhaaf bira kuteeti rakkataa keenya cinallee dhaabbachuudhatti jira jechuudha dulloonni harargeedhaatii fi hoolayyiin harargee yoo aarte mataadhaan gad dhaabbachuu dandeessa mataadhaan gad dhaabbadha namuu isin beeka waan ta'eef isin ilmaan arrabsoodha ዛሬ ልመና የመጣሁት የተከበራችሁ የተወደዳችሁ ኢትዮጵያውያን እንዲሁም ውድ ተከታዮቼ ዛሬ በተሰበረ ልብ ባዘነ መንፈስ ሁለት እርዳታ ጠይቃችኋለሁ። ለመጀመሪያ ጊዜ ነው እንደዚህ አይነት ልመና ውስጥ ስገባ። ሰው ወዶ አይደለም የሚለምነው ወዶ አይደለም የሰው እጅ የሚያየው። እኔ ዛሬ ለመጀመሪያ ጊዜ ነው። በሁለት መንገድ እንድትረዱኝ እፈልጋለሁ።
አንደኛው መንገድ ይህንን ቪዲዮ ሼር በማድረግ እርዳታ ማድረግ ለሚችሉ ወንድሞቻችሁ እህቶቻችሁ በማድረስ አሁን በዚህ ሰዓት 106 ሰው ገብታችኋል። 106 ሼር ብታደርጉ 106 ሰው ጋር ታደርሳላችሁ። እነዛ 106 ሰዎች ቢያንስ 5 ሰው ወንድማችንን ከስቃይ ለመታደግ እርዳታ ቢያደርጉ ያንድን ሰው ህመም ማቅለል እንችላለን። ወደ ጉዳይ ከመግባቴ በፊት ሁላችሁም ሼር እንድታደርጉ ክርስቲያኖችን በእግዚአብሔር ስም እጠይቃችኋለሁ። ሙስሊሞችን በአላህ ሱብሓነሁ ወተዓላ ስም እጠይቃችኋለሁ። ጉርባን ከነ የቹዳ የሆነ ወንድማችን ኦሮሞኒ ናኖ ብራም መደገሰኒ ጀርተኒሲ አገርተኒ መጀርተኒሲ ማሊፍ ጀናን ወንኒን ሁጉለ ማፊ ጉሰዲ ረደ ደብሴ ሲንደደገይስ ዋን እንጅረብ የቹዳ አኒ ወንኒን ዳሙ ኦበሌሰከ ያመለ ቪዲዮ ተነዮ ኻን አከተሳ ወንኒን ደበርሱ ጅሩ ኻን ዮ አከተሳ ኻን ገገርቱ ታደ ዮ ኻነምኒ ሲብረ ጅሩ ዮ ዋን ተነ ያደ ኸየኸኒን አን ደበርሱ ጅሩ ኻና ዮ ኸሲቲ ኸሲፊ ሙዮተ አከ ሀረርጌዳድቲ ሀረርጌ ኾታ ነገርጋራ ጀ ሲገሌ ኦሮሞተን ናኖ ብሮቲቲ እየዱ ኦሮሞተን ናኖ ብራቲቲ እየዱ አከ ኢሳን ሱን ሲገርጋራን ጎዲ ዮኻኦ ዱራ ጎሰቴቲtti dhaqinaa sinjaati maaliif jennaan harargeerraa waa takkallee dhabdee jirta niin beeka waan harargeen waa takkallee sii godhuu hin danda'iniif maama silxeen sii dhufe akka harargeedhaatitti sii galee eegaa harargeerraa dhabde gosatee ni qabdaa gosa ni qabdaati gosatti dhaqi akkuma namarraa waa ajjeeseetitti sii galeemi gosateetiin dhaqiiti gosateetiin uno akkanattiin jira aaliitiyya gosatiyya akkanattiin jiraati miilli kiyya kun muramuudhaaf deemaati odoo isin jirtaniiti kootana cinaa dhaabbadhaa je'in kuni qaanyiidhaa miti kuni qaanyii miti si gale silaa nama harargeedhaa kalloqota tokko dubbattuu garteemi waliin isaantu silaa ifitti qaanfatee si kanaaf hunda waan silaa si barbaachisaa hunda siif godhatu ture isaan ufitti qaanfanne wanni ati qaanfattuuf hin jiru maqaa harargeetii badeete wanni ati qaanfattuuf hima si galee amanaan qaanfattuuf hin jiru gosateetti dhaqi gosa ni qabda gosateetti dhaqi harargeen gosa malee naannoo malee wal cinaa dhaabbachuun haala akka laalutti gosateetti dhaqiiti akkasi gosateetiin nagargaaraadhaa jeeyin yoo gosateetirraas waa takkallee kan dhabde taate oromoon asootu oromootti asootuuti oromoonni si cinaa haa dhaabbatanii oromoon naannoo biraa tan harargeen ta'in jechuu kiyya oromoon naannoo biraa ni jirti isaan sun dhufanii si cinaa haa dhaabbatanii tana jechuudha yaanni kiyya kana ani ifaa biyyaan bilisatti naasawa awwaan hin dabarfadhu nama bira qaanyiin hin jirtu isaan ufittiin qaanfanneeti wanni niin ani qaanfadhuuf hin jiru isaanuu sagalee siif hin taaneeti wanni niin ani waan hin jirre lakkii uummanni keenya akkanaa jee faarsuuf hin jiru jechuudha akkasi yeroo gaarii qabaadhaa ilmaan oromoodhaa walloo bira haa dhaabbannu walloo callisuun hin barbaachisu waa'ee wallooti irratti safaaxaan hin jiru yeroo gaarii naa qabaadhaa